Takka hoggaan gad taa'e jee ka'ee gad hin taa'u. Bakka kanaa itti maratee deemee barbaade illee sibiilaa irratti argate fakkaatti. Eegaa kaleedhaa karaa inni bu'ee na garreema. Na gubee kana rabbi isaa haa gubu. Tafa ishee qe'ee kana gad taa'e jettuun gad hin taa'u. Bakkuma dubrii namaa jiru deemee Mariya, jira. Mariya. Yee akkami? Anuma jirta? Nagaami? Seenillee Fayyaadha. jirta. Jirta. Nagaami. Nama jirta? Fayyumaa. Jirra. Nagaa wallaahi. Badda kaa galati. Deet yerumaan jira. Ariyaa Adda keenya. nama jirta. Numaan jira wallaahi. Badda kaa. Maaliin bada gaafsan numaan jira gaafa hoyi maashaallah. Eessatti kadhabamte haa Way galati. way way. Barsumaan gaafa dhageeleti jettanii eessa kuttee ilmaan jiran. Dalaguma akka na bachiisee haa Maali warra rabaatti gadi hin buutu. Warra arabaatti gadi hin bu'adde jaarsi kiyyallee gabbuu een juu beeyta. Haa. Akkumaan ani achi taa'ee Maali silaa wakkatti gabbuu wanni nu silaa horkuuf silaa maali? Qarshi haa maallaqa fedha. Way jaarsi kiyya maallaqa fedha rabbi sitti himin. Akkuma kiyyaatti. Ho ho. Ati isinii inni dhiyoo tana sii qudee jedhii natti hime kaayaa intal. Eessa dhagee jaanta goreen dur wanta keessa wallabduu ka'aa namta akkattuu hin himne. Barkaa maallaqa ofitti jaan jantan. Ambara jaatami bidhaan gabbee fi nimi jeetumaan. Gartaa qaama kana akkatti nyaanya osumaa waa hunda garaa kiyyaana galli qimsu galli qimsu. Hayame. Ati na fi abbileetti xiyya amma duruu bara allan na dhagaanii kan na raasaa. Barkaa ee maallaquma kana gabbitii Asuu. warra arabaa deemee. Guyyuma tokko akka tasaa anaa dalagee fi daabbileetanii warra kiyyaan rakkate isaaniif hin erga jennaan. Wanni akkasii numa jirtu naan jedhe. Dhiira. Xiqqishoollee ati hin qaanfattu naan jedhe maallaqa godhatti ergitu. Kanumaan kiyya dalagee fi kasaa na ergi hin jenne yaa abbileetti. Akkamitti hin qaanfattu jaa maallaqa dalagee fidee warra keessanii ergitu. Jeetii dalagee waan fide kan salaamaa shaan taasee narraa fuudhan. Amma numaa jibbee warra mara baasuun dhuguu jibbee ifirraa itti dhiisee adde kenne. Dubin So qaamee du'ee maal tan xiqqishuma takka illee taatu wayyaa jettu. Marraa itti Karaanis dhiisuu. wooma kanaan si malee dhajeetiin dhufee haa Akka miti waan tajaajila kun nama nagaa jedhani. Kun Ati waan gidee akkana qaama kana akka furdattee kana bara natti tolte geeletii Natti- Maashaallah sirraa jaa firgaa. Namni nun dhagahin malee takkaa natti hin tolle. Namni hoo jira as keessa mana kee kana keessa jiruumi ani takkaa natti hin tolle akkuma kee kana bireetti eenyuunaa si daran kun diidamii gaffitee dhufe siin hin jiru. Maashaallah. Tanaa waan dalagataa namni sirra dalagatu hin jiru warra rabbaa Kun kana. diidamii gaffitee dhufe bire maal naan jedhi beektaa 500 takka warra 500 takka 20,000 kana keessa warra keenya erginee haa wayin godhannaan shilingii cabxuun ergitu naan jedhe. Shilingii Qarshii 500 20,000 keessa. Qarshii takkaa'uu. Duuba itti kan itti hanta maallaqa kan maal irratti kan itti. Yaa geelee haa jaarsa akkamiin ta'a? Ni jira. Jaarsummaa warra keessa hin ergin sin jiru kun maali? Ni kan tanaan jiru kan nu baatte. Sadeen kee fudhattaa. Akkana wanni itti na gubee an sadeen musanuu xalabadee itti taa'u jiru. Sadeen kee fudhattaa. Hin jiru bara amma kobuuti jaan mana kana keessa galan. Kuteen jetture. Niin dhufaanis. Hin fedhu intal maallaqa yaana. Taa'ee haati mana meeqaan iyyaanu. Intal duubaree intal wallaa. Addee tijaa gubanne akkuma Amata meeqa dalagu Dhiitummaan biyya tanaa tun hoggita akka maallaquma keefitti maallaquma keefitti osoo dhiirri si jaalattu taatee maallaqa keetti osoo hin gaafattu. Namni si jaalatu akkasii bira isaan bar maallaqa fuudhan malee nuuf. Maallaqa guyyaa tokkicha maallaqa fidin hin barbaada. Bar sadeen keetuma bar okasii haa. Bara 2000 warra rabaatti ittiin finnuun bar bultii ta'e galfachuu jira hin beekta. Guyyaa qarshiin fidin bar gabbaatee deemta. Wallaahi ana miiraa na seene dhiisee deema. Kanuma keessatti osoo maallaqa san fuudhee ati nagaan si bulchee waan takkaan si godhe rakkoon qabu. Waan takkaan si godhe bar dubra biraatti. Guyyaa lama. Manumaatti keessaa baate kana dalaa busaan guyyaa meeqaan kunoo mana kana geeleen si torroo laatu. Haa. Na dawwaltee akkanaa barre dhalaa takkaan mana kana dhufaa naan jettee dhalaan Gaffidata yaanta. Gaffidata. Wayi fedhii. Akkasitti nani mana kana keessa na gadi hin fiddu waan kiyyaan hin tarree. Haa. Narraa deem jeeni irraa baatee jedhee. Yaa inta duuba intala akkas taatu haanaa kan waan hin deema inta geeletii takkaan si hima dhageessa. Wayi oduu quba qabda Idaan oduu. bakkayyuu oduu. ani amma ifin himuu anaa takkittii tanaa jeetiin ifin himu jeetiin Ilmaan lamarraa namni dhalee as kumaaf keessatti. diimatee alee yaa. Naa dhagaye inuma fuudheen siin jee ilmaan lamarraa dhalee addeetii as keessatti shurxaan qabee isiin kaatee biyya kuttee mire asuma barlaal sadeen isii chiggat ergee bituma asillaa dubra xiqqishoo maal fakkaattu tana dheengadda tochee fuudheen siin jee addeetii yaa. Maallaquma isin asitti duutee Maallaqa bitti isheen daleetu sitti sani. dabdee akka mana farrasheef mana isii Isiin osoo siree kan maal- bitin siree biteefi. Osoo maallaquma sanuu mi'a isin nyaattee ilmaan sanuu asi guddifattee hin jirtu. Wayi wayi Keessa wayi keessa wayi kottu. wayi Naa geetti biyya naa galatan qabdu. Ana maana eeku akkam jetta geelee. Irra Yaannaan dhabuu dhiiseetiin dhufee wajjin tatteenya. Mana kana mana tokko keessa hin jiru. Wallahi atillee mana bareedaa Mana bareedaa gubadhee fi Ni bareeda yaa yoo tana geelee. iraaraa ooluu hin danda'u jeetu gubadhee firraa hin iraa mataa firraa godhe xiqqishu mataa firraa gammade mataa illee taatu waan bareedduu argee warra arabaa kana dalagaa irraa gadi hin bu'anis akkuma keetti hageellee dalagaan hin dalagu san gartee akkatti guddoo gara takkaan hin jiru. Dalagaan nama Dalagaa guddoo sana oomishee akkasitti dalagu tana keessaa fuula bareedaa tokko isaan irraan argu. Dhalaa gandaa hin janaa jedhin hin danda'u. Maallaqaan dalageesse kan nu kana baga fuute wayiin naa godhuu hin danda'u. Inni laa gaddama shishaa ittiin dhugu Haya. Bakka dhugaatii dhaqee ittiin dhugu dhalaa hoteela geessee afeeru jecha hojiin isaa. Wayyaa geereeti ija shaayii bunallee hin jettu uffatti kanuma haasoo tana daranii. Ee maal jette mee shaayii bunallee nuun hin jettu hin jee bara keessatti. Ayyee mee ati haasa'e mee ati duraan haasaa malee Abidee beektaan. dubbii kanaa tana kaasan ni beektaami. Bar tiyyaafuu bar beela tiyyaa quban qabu bar. Yoon deebadde bishaan na bira taa'u. An sana ga'aan siiniin taphadha malee ammaan manaa gabbee dhufe waa beeldilasiillee qabu dheebuullee qabu dubbuma tana mee dhiisee deemuun tana Irra jirti yaa geeletii mana kan keessa qofa Wajji jaan jiraanne. ta'a. Waliin as firraa jiraannee xiqqishollee taa'u gaaf dalagannee gartee ka maallaqaa miti ka jaartummaadhaaf nu barbaadu gartee. Ee wallaahi. Yoo arganneeru yoo Yaa arganne Rabbi gad. biyya keenya gallee. Intala eegee akkas taatu gaa. Achitti Eegee akkas fayyadamu. taatu gaa. Firraatti Gurbaa dhiifna firraatti ofii jedhamu. dhiiseetiin sadeenuma inni siifiin kanna jeenaan doorsisaa ol sanu irraa ifu. Sa'aatii kannu. Eessaan haa Maali fuudhu maali faayidaan isaa maali? Isaan kaan irraa fuudhe. Geelee ta biraa fuudha. Wayi ta biraa fuudha. Tabira ati ni feeta kaa geelee. Maal ati sumaa ni fedhaa maal feeta. fedhaasi. Maal fedha? Haa yoon fedha yoon feene yoon feenetti kan ni jira. Aan gubadheetiin kan hin dura anaa namni qixa kiyya jaarsa jaalatu hin jiru. Jibbeetiin amma gaafuma inni guyyaadhaa na gaafatu. Wanummaa inni irra darbutu amma mana jibbisiiftee aslan itti duraan na deddeemee na raayitti jibee na raayitti hin bo'oonni na gubbee coraan nyaata hin jirtu. Haa deemu. Garaa kiyya hidhadhee geeleetiif amma iyyuu wanni akka dalagaa hin deemne ni beekama. Barti ijoollee taatu mee niin irraanfadheetiin irraa qophuu tanaa sammanfadhe jeetii. Irra sii jirtu. Ifumarraa irraa taa'u jiraan siin jegeeletii an nama tokkollee asiis gadi hin buusu dalagaa irraa. Uma teessi. Saahiba tokkoon qabu gaafa akkuma itti nagartu manatti. Intala keetiin irraa gaffidadhee dhufee intala wajji tatteenya kaanis. Wallaahi hin fedhu. Isa wasa deenu masaa kanne mana dhiisiif hin jaban bilaashii taa barkee raas gargaarree tatteenya. Barree nu anna gorsita jeetii. Dalagannee gallee baatii irraa Bareeda gabbinuu na tokkollee gorsita. taatu ofirraa qabdee. Waan bareeda na gorsiteeti. An keetiin dhaqee huccuu xiyyaaf darsa kiyyee xirrig godhe godhadheetiin fiixee. Walaa darsa ogummaa dura akka jaayitti hin godhin bitaa dhiirti biyyaa tun baalagee warra Na gorsine kaanillee geele. dhooyitee simiitee. Namni furdaan kun Yoo haa yooniif gabbaate. Dhiirti tulillee hin beekaa, Na bira- hundaa miti. Na biraa deemu deemti jee. Yoo inni si miidhallee hin beektu ati garuu eegoo uffata kee hunda ala baafattee jaayita taate gartee sanumaatti adiitti gadi himtee kuteetiin jira beeksisa salaamaa. Dhiirti tunillee bee waa hundaa miti. Dhiirti hundaa miti Dhiirti haa namni wallaahi. gaariin Itti numa jira. deebi'eetti illee numa Dhalaan deemaa isaa beektaa. numa jirti. Waa dhiira bichaa miti. Dhalaan isaa numa jirti. Ma jirtee Nama wala namni jirti. waluma keessa Dhiirtiin jira isaa garuu tokko gaarii akkana nama wal jirti. godhuun garuu diliidha wallaahi gaarii miti nama meeqatti Irra guddaan garuu harka dhibba keessaa torbaata warra waan qabu. Warra waan akkana dalagaa jirtan rakkanna biyya namaa Dhalaanis tanuma akkasii. nuuf dalaga warra Dhalaan hin tanuma akkasii nyaanne. kiisata maallaqa 2000 warraa ergitu kamaarrii kana itti dhiira nagaatuma heerumteetuma guyyaa lama bira bultee osoo jaarsa qabdu. Heerumnee miiga. Osoo jaarsa qabdu. Osoo jaarsa qabdu kan biraa heerumte maallaqa Walumaa biyyaa si argatte. gabboo naan jettu. Jaarsi abbaan lama bar bakka uffaa wal arganii ni jiraame. Maal kofalti jettu ati gad bira itee teetuun beeytuun hin deema yoo gad dhufe amma manaa na dhabe ta biraa. Sin dhiisu. Eenan dhiisu bar inuma barna wal mana qixxeessan sin jedhe. Ateen qabiraa baatu matee isaa kaanii godhi yaa geellee keessi ni Tiyya wallaahi an karaa siraan deemaatiin Kalaaf nagaan galee. Tiyya gaatilee bishaan waan obaafne. Wal dhageenyaa hin badinne. Hayyeen badumee kaa gadiin deemaati. Numaan dhufa gaa muniin haa. Hin badinne sin jedhe. Hin badu. Kalaas. Waliin jira. Hayyee. Jiraaraa waliin dandeenye nagaan gali. Ayyaa akkasii ashamaa harka kun isinin jechaa hordoftoota kabajamtoota Fatii la Mariyam inda Fatii ashamaa harka kun isinin jechaa baga jiraattanii nuti karaa diraamuma goonee waa'uma dhugaan biyya tana keessatti deemaa jiraate biyya namaa tana keessatti akkasiiti gaa dhiira hunda arrabsoo keenyatti dhiirri takka takka takkanaati jira dhalaalleen numa jirti garuu wal miidhuun gaarii miti waan akkanaa kana Ooma jirraa daleyne malee jaarsa keenya irree wal dhabnee hin jirru. Nuti isinii hamneeti hin jirru yaani akka diraamaa gooneet maasoine. Taatee kun guruu irra guddaan ta'a. Biyyoota Arabaa tana keessatti Tahaa dhiirti jirtu. keenyaa fi dhalaan teenyallee dhiirarra dalagaa jirtu. Dhiirtillee dhalaarra dalagaa jirtu. Garuu harka guddaadhaan dhiiraatu dhalaa miidhaatiin jira. Sanumarraa Waanuma kan qixa ka'e waliin yoo jira. barnoota tokkollee taatu gartee irraa fudhachuun oolu waan jechumaa fi haasawa tapha xiqqaa kan isinii dalaynee jirra. Saniifuu galatoomaa isiniin Daawwattaniif jenna. galatoomaa waan daawwattaniif.